Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Warreen IELTS exama registration akkamitti godhanii nu garsiisii jettaniifin inshaallah waliin laalla. Google gizee gootu, searchii bakka batamaa kana dhufte, IELTS exam in Ethiopia jettee barreessitaa, kaduraa kanarra tuqxaa. San booda linkii durarra ba'u kana, book your IELTS test ka jedhu, British Council click. Peejii kana sibaa, peejiin kuni official British Council IELTS Englishiidha. Itoophiyaa keessatti argamu. Akkuma agartan gubbaa kanarratti locationa Itoophiyaa jira. Okay, bakka choose how to take your IELTS test and book online ka jedhu kana jalatti typeii hedduu jira. Amma kama gama cinaacha bitaa kana gizee ilaaltu, kaduraa kanarra xuyna, because academic IELTS academic in center paper or computer ka jedhu kanarratti jechuudha. Kaan gizee as jalatti ilaaltu, cinaan kan UK jaa, kaan kan trainingiidhaa fi ammoo warri scholarshipiidhaaf book godhachuu feetan kaduraa kanarra xuyxanii. Okay. Fi maallaqni isaa 12,850 Itoophiyaan birriidha. Okay, bakka book jedhu kanatti find a test date. You can click on that and then where would you like to take your test in Ethiopia? Bakka I have accessibility ka jedhu kana skip goota because disability fi sanii. Okay, which format IELTS test would you like to take? Kan duraa kanatti paperiidha. Guyyaa 13 keessatti resultiin dhufaa. Kan lamadaa kana yoo tuqxee, on computer at the test center, guyyaa 3 fi 5 jidduutti dhufaa jechuu. Kanarra jira already. Gizee jala deemtee ka jalaa ilaaltu, when would you like to take your test, guyyaa optiona guyyaa sii kanna. So akkas gubbatti agarsiisu, September guyyaa 30 malee book tahee jira. Okay, October irraa haa laallu. Like ka jalatti sararame 5 or 20 malee hin jiru. Okay, search. Guyyaalee nu baasa, guyyaalee testiin kun itti kennamu Finfinnee keessatti. Akkuma as gubbatti agartan, Comoros Street. Okay, option isaa haa laallu gaa, guyyaan akkuma isin itti feetanii. October 5, 2022, sa'a 1tti. Sa'a 3 jechuun sa'a 1rra hanga sa'a 5:45ti. Listeningii, readingii fi writingii jechuudha, on computer, koompitara gubbatti. Guyyaa 4 immoo speakingiidha. Sa'a 11rraa, 11:40rraa hanga sa'a 12tti as gubba agarsiisa. Guyyaa amma wanni kuni testii takka tahee garuu speakingiin guyyaa biraati. Guyyaa 4ti if ture jechuudha speakingiin. Guyyaa 5 immoo waan sadeen san goota, listening, reading and writing goota. Adreesallee yooniif asirratti tuquu feete lasii agarsiisa. Location GPS dhaan jala deemuu dandeessa. Okay, wanni fudhata qoye. So search godhuu dandeessa bakka sanii. Book gizee jettu, asirratti wanni si gaafata, like asitti please note ka jedhu kanarratti, ID, paaspoortii yookaan mattaawoqiyaadhaan upload godhuu si feesisa gizee book gootu. Accountillee create godhuu qabda bakka kanatti. Okay, jala gizee deemtee, who are you booking the test for? Myself bakka jedhu kana tuqxaa. About you ka jedhu fill goota, wanni kana. Foormii nambara kee waa hundaa jechuu, postal code, town. Jala kanatti please do not send, like akkuma ati feete yoo fee notification iftiraa yoo isaanii hojii harkachuu feetee as gubba tuqxaa, yookaan please do not send asirra tuqxaa. Agree gootaa, san booda save and continue. As booda wanni hafe paymentii kana si gaafata. Maybe optiona paymentii centeratti illee gootu jiraachuu mala, garuu kanuma akkanuma guutatanii. Inshallah yoo gaafii qabaattan na gaafadha.